هاي نانجنا هاي ريني إيه سبيجي نانجري نكمتين جريني مجمرة تيرا سلكي كبدان نالي كبمان لتفايد مانجرا ميتين جريني توالي دولو مجانكون يونيفرسيتي وقال لما فات أسوسا رابرات إنه في وما قالوا نكمتير أسوسا بي نكمتي دربي وما قالوا أنا جيون أرجعني ما أنا نكمتي ننجر وما قالوا نجرا وانا سلكي جاك ماما هو فتاري نم إجانا ما كسلا ليه هذا ويونا كم تتمبرين يروح سنو يوم مودي وانا كمنا نقلله نمتي واد الدبيزو يوم بيجو يروح كم ما قولوا كذا يو يروح رفو من نكمتي نفيبله سرقة بته ماكينا نكمتي كبته ماكينا نكمتي نكبته سنمو مجافرة كينير Ejikaayyoo maalidha mucaan tokko maqaa keedhaa deemata safarii keessatti maalidha hin jedheen. Ejikaayyoo maal fakkaatti? Ejikaayyoon akkamidha? Hammam geessi? Akkas jechaa dhufeedhan. Haa dhufuu dhiisin jedheen. Baankii waamaa galuu biratti bu'in jedheen. Yeroo sana gaa akka ammaa kana naan galu silkii kun godheen cufe. Mucaan na barbaada. Ta'ee waamaa galuu waan ta'eef namni na wallaalee hin jiru. Namni xinnaa guddaa karaarraa na dubbisa. Bilbilli koo didee jennaan kiraayaa itti galuutti fidan. Maaloo fugodhadhee sana gaarii nan eega. Akkam nagaa kiidhan jedheeni fayyaa galata waaqayyoo jedhee. Ejikaayyoo isheetti jedhamtu. Kanumadha morma kan gaa jedhee taa'iin jedhee nyaata nyaachisnee si rakkisuun barbaadu sirrattis mudii qabachuun barbaadu aqqii siree qabadhu naqamtetti kooti borganama jedhee hin gale. Sintee biyyi wanta akkasitti hin jireen. Waaqayyoo kan sii qabe eessayyuu haa ta'u finyaan ishee qabee sii fida waaqayyoo yoo karaa qulqulluu qabaatte jedheen nan gorsee mucaan hin gale. Mucaan inni fidee dhufe sun na beeka waan ta'eef mucaa waamaa galu waan ta'eef Ejikaayyoo haay naa jedhee dubbise. Natti gadi jedhee dubbise. Inni sun immoo jala naanneetu akkam fayyaadhaan magaalaa kolfuun ga'een. Innaa ituu naqee yeroo sana maali jiruuf jedhee maali jiraa dhufte ituu akkasii muuzaa yeroo sana miinti saqalee kufa ture. Kufee du'uu danda'a. Kufee du'a ani sammuusaan eegee nan dhiisee asoosaatti galee. Mudannoowwan akkanaa jiraatanii garuu ni dhugaan jiru maanyi gama kanaan immoo. Mucaa tokko mucaa mana qabxee keenyadha. Baay'ee farfannaa isaa jaalladha. Maqaa isaa na'u baay'een farfannaa isaas jaalladha. Baay'een bifa isaas jaalladha. Irra humna koollate ta'e. Siitu jaallate? Natu jaallate. Baay'oloojiin maal jedha jaalala keenya kan shamarrootaatu cimaadha. Jaalalan jaalladhu kana moo inni na jaallateef osoo hin taane inni ani akkasuma tan jaalladha yeroo isin jedhu utuu na jaallateefa utuu ani wajjin haasa'eefa utuu wajjin bunaa ishee jedheefa utuu akkuma kee kana taa'ee nafaan haasa'eefa baay'ee tokko jaalladha. Innaa guyyaa tokko mucaan kun hundi waan namti jedhu laala. Guyyaa tokko utuu biiroo taa'u maalan godhe farfannaa isaa jaallachuu keessa ba'e silkii isaa irraa fuudheeni miskoolitti godhe nannaa deebise. Wayyee naan jedhe ayyaasuu lafallituun nabe. Achumaan nagaan siifatu hin jareen. Nagaan siifatu jennaan hunda keenyaaf haa ta'u. Akkamii. Maaltu sinaa isa sanni sii kaasee gammaddee jechuudha. Jennaan nan dubbisee inni itti fufee doogoluu jalqabe. Ani ofiisuun soraadhe gara Efreemiin ofiisuun soraadhe jaalladhee na waan ta'e. Ofiisuun soraadhe bakka akka ta'u nabe. Utuu obboleetti qabaadhe qooda koo dabarsee ishee laadhaaf. Intani ma firma mucaa kana fira keenya goosifannare. Sababii isaa natti miidhama kan jedhu na argee natti miidhama hin maraata hunduu waan ta'eef akka ta'u nabe. Kanarraan kan ka'e walii dawwallee. Jechiinsa keessaa ba'u nama raachuuf keenan. Maal deetta gaa misira keenyaa teetta iraatii keenyaa jetta waan garaa garaa. Amma gaa sana booda maaltu ta'e gaa jaallatte. Jennaan nan fide kottuun jedheen. Wal argitan. Lakki innaa. Bakka jala mureen maalan godhaan jedheen goddanyaa isaatiin. Naan dawwaleef maalan godhaa inni akka kanatti nafaan haasaatii ani sammuu dhabee inni wajjin inni waan akka sammuu dhabu na wajjin haasaa jira waan ta'eef maalan godhan jedheen. Akka gootu naan jedhe. Fidee dhufate. Maal jette fidee dhuftan hunduan jedheen. Ilaa mucaan kun hin maraata waan ta'eef seeftiin isaa eegamaadha. Birriin qabu yoo ta'e tajaajiltoonni illee birrii maalii qabu miti. Seeftiin isaa eegamaadha. Jechuun qulqullina eegu malee birrii malee qabu malee qulqullinni isaanii eegamaadha. Sa'aatiin nyaata isaanii darbu seeftiin isaanii eegamaadha. Mucaan kun mara. Fe'anaan arge miidhamaa. Ani isan cannaqamee malee waa'ee kootiin cannaqamnee beebireem. Achi maaltu ta'e maal godhe? Inni dhufe bajaajii qabatee dhufe silkii koo saayilinti irra kaayee mudhii koo kana keessa kaayee bukkee ta'an irra kaasuu sodaadha. Ani argaan jira inni nan beeku inni dawwalaa jira. Intume silkii intume meesajii achi ce'ee taaskii qabna eegee dadhabee taaskii qabatee deebi'e yeroo jiituu ga'u irraan kaase
Anu sin soraadhe jedheen umarratti galgaluma isaa kana suuraa koo guutuu ergeef sibee kanaan jedhe na bukkee ooltee jedhe na kana gaan kan jedhe eeggasi silkii koo biloog godhee FB koo biloog godhee na kana haasa'an jiru sadarkaa kanarra jira.